Wayiifuu dhabne jenne silaa quba isin kenna. Gurbaa. Eh? Ibsaan dhufte koo isin agartee namoota kana ibsaan hin lola naan jedhanii bilbilanii na himan. In lolaa? Sitti tola. Sitti tola ibsaan hin lola jaarsa akkana argachuu qabna jettee jaartiin tiyya takka lolan na oofuu barbaaddee nama ibsaayyuu bilbilee gorsa jedhee nan. Akkami? Nagaa wallah alhamdulillah nagaami. Jirra. Hin deebine? Maal deebi'e bannaati hojii busy na godhe. Baale ma jirtaare? Ee wallahi billah baale jira. Indoo achi sii wayyaa bar sitti tolee jira. Biyya ofii fi haadha abbaa ofii bira namni jiru maal taa'atteeti. Maashaallah. Nullee rabbiin nama akkana Itoophiyaa taa'u namaa godhu. Miiruma keessaa si baasuuf ol godhee bara. Ati waan dubba namni hin dubbanne kuni gaafa dubbate addunyaa gara galche jedhanii sanuu si ol godhe. Ofirraa dhiisate ofirraa. Isnaan gowwaa nama sanii miti gis takka takka sanillee bar maal si fakkaate yaa jiru. Nama namattu bakka hojii dhugaa dubbachuuf hojii busy na godhee miidiyaa fayyadamaa hin jiru jedhama dhiiseera. Si galee garuu hin deddeemaa namni keessaa maal taati eessa deddeemaa naan jedhanii gaggaafannaan dhufe. Dhufee ganama kamuu wayita miidiyaa haasa'u seeneen argaan argaa waan jiru waraabamee gadi hin deemaa. Taa'anii dhiirri dhiiran jennu dhiisati. Gimmaashni dhiiraa sun inni jechuun taa'anii wayita dubartii takka arrabsan. Dubartiin takka akkana akkana jedhanii ilmoo shamaraa afaan hin taaneen waan hin taaneen arrabsan. Si galee waan saniyyuu waan kalaama namaa irraa hin baaneen wayita waa namaan jedhan gaafa tuffattee dhiista. Si galee tuffannee dhiisuun sunillee sanumaa. Gaafa jarri dhiirummaa guuttee jettee akka dhiiratti dhiira waliin haasu itti dhufnee hin deebisnaaf. Ammaaf garuu jarri shamara arrabsaaranii jaruu dhiira hin guurne dhiira ta'uuf dammoo surree uffataniif dhiira oofan ta'anii kanaafuu isiinuu geetti jennee jallisnee tuffanne beektaa. Soo saniif deebii deebisuu dhiisnee kanaafan dhiisnee jechumaaf ummata kana beeksisuu dhufe si galee malee wallaahi billaahi. Maalikii ol galchinaami arraballee taatu rabbi nu kenne kalaama kalaamuma faamilii faamilii kennattu Amma nu laalaaf malee sabaa fi nama jaalannu nu laalaaf malee bar arraba arrabni arrabni bar barumsa hin barbaachisu. Akkana ta'e haati akkasuma abbas goo jechuun barumsa digriis hin barbaachisu bar. Jaahillillee ma jedhaa san. Ganaa deemnee yuunivarsiitii hin seennu kanaaf arrabaaf. Ka arrabaan barbaadan arrabaan likkiitti. Uummata nama arrabsuun yuunivarsiitii nama seensisa yuunivarsiitii irraa dippiloomaa fudhatan itti fakkaate isa kanneen loon bannaat. Ish. Sanirraanuu wanni miidiyaa kanarra waa namaan jedhullee nama arrabsullee fuulaa fuula hin qabu. Maa jettee sammu sammuu hin qabu. Waa mara keessaa rabbi fokkise uumama. Gaazi Iliyaas intarviin kiyya mookeeti. Gaaz kiyya moo ka eluuti kiyya jira. Kiyya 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 hin dhageetta? Hayyee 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 hayyee. Wallaahi billah. Gize takka takka yoo suuraa ijoollee kanaa yookiin fuula uummata kanaa ilaalu duraan wayita daa'ima taanee barannu ilmi namaa kun jaldeessarraa dhufeeta jedhan yoo uummata kana ilaalte dhuguma ilmi namaa kun uumaan jalqabni isaa jaldeessa irraa hin jetta yoo uummata kana fuula isaa ilaalte atta sabii yaada isaanii yoo ilaaltu ta'e dhuguma Duraan xiqqeena taane ilmi namaa Aadamii fi Hawwarraa lafarraa biyyarraa dhufe osoo hin jedhamin dur ilmi namaa jaldeessa irraa goorillaa ta'ee maali ta'ee akkasitti dhufee ilma namaa ta'ee dhufaa jedhan. Dhuga. Wanni sun yoo amma isaan mara jiru kana laallee uummata kana laallu watakka ilmi namaa jaldeessa irraa uumame. Fagoo hin deemne yoo fakkeenya barbaadan kanneen laaluu dandeettanii. Namni akkamitti ilmi namaa akkamitti kanaan nama tilmaamannaan? Wallaahi billaahi dhugaa isinitti maami yaa Oromoo. Ante Eh? neetworkiin na rakkisee tolchee dhufaa jira bara. Ani wannan jedhu amma ati nama guddaa famous guddaa akka Itoophiyaa qabnu East Afrikaatittu ijoollee xixiqqoo wajjin gad deebitellee namallee tuqxe waggaa hedduu wal beekna waan badaan jettu ofirraa dhiisi jechuu barbaade. Callisi biruma darbi. Namni nama fakkaatu waliin haasa'a, nama akka keetii wajjin haasa'a, nama akka kee hin taane wajjin haasa'uu hin qabdu. Miidhamtullee fakkeenyaaf nu argaa miti, ni argaa bara waan deemu. Bas Garuu wanni hin jedhe iluu kiyya siin waan wal hin fakkaatu, siin wal hin naa gal fakkaatu, warra wal fakkaatuun qaban jarri. Siinii miti warri waan jaldeessa inni godhu godhu. ati bar nama silaa nama hima jettaani jaldeessa jaldeessa ittiin dhiisuma osoo wayya sii galee itti himuu wayya yoo ittiin himne yoo ittiin himne bakka ofii hin beeku namni argeera. Akka namaatti uf lakkaas taa'ee haadha ofii arrabsaa abbaa Namni ofii kun arrabsaa. ka barbaaduuf kasi arrabsuuf yeroo tokko tokko nama arrabsuuf maali namni beekamu kanneen nagayaa kanneen tokko waan sodaatu si'a lama ammoo irraa viral like followers argata. Yeroo baay'ee nama isaa gadiin tuqan warrummaan sun nama isaa ol jiru wayii tuqan dhaqanii qabatan. Maaliif yoo danda'e deebii deebisee fi si galee kunoo deebii naa deebisanii maali minaamin hin jiraa miti namni ilaalaa maali aarse jedhan. Ati hedduu arrabsamtaan hin beeka, ishillee hedduu arrabsamte asirratti waggoota baay'ee ni beeka jechuudha, atillee ni beekta. Arrabsamaa oolan. Sanni gugurdaayyuu hin dhiistaat waan kanneen ofirraa birma darbi jechuun nama na aarsaan beeka. Dubartii arrabsanii abaaranii ni beeka, garuu irruma birma darbite warruma isaan fakkaatu wajjin haasayan jechuu barbaade. Ati waliin haasa'uun dhaabe dhiisittuu hin deebin olla. Nama si fakkaatu akka keetii namoota beekamtii qabu ka dhufee yoo si tuqe taate muka itti naqe. Waan xixiqqishuu ganda keessa yaatee qamisii uffattee nama abaartanii iyyaa ooltanii ofirraa dhiise iyyaa ooltu. Homaallee sin goota, homaa sirraa hin jirtu, ima iyyaa oolti malee si birallee ga'uu hin dandeettu kanuma. Bira darbe banattee wallaa irraa hin dubbatin. Ittuun deebin har'a malee. Warra gurguddaa si tuqu yoo jiraate dhayi ofirraa. Warra baalagee xixiqqishuu sanniin baalagee makka isaaniitu jira. Sunniin ofirraa sirraa dhorkuu hin danda'an, maal gootaa wajjin iyyita. Deebitee akkanuma aartee miira keessa seentee nama aarsaa garuu sin fakkaatan. Namni bara yeroo baay'ee waan wal fakkaatu nama wal siin wal fakkaatu wal loltaa. Nama siin wal hin fakkaanne wajjin gaduu deebitee kanneen wajjin iyyuu hin qabdu. Nama nama aarsanullee ni aadaan dubbanna garuu cal'ifteetu waan bira dabarte. Waa afaanii si baasan wanni akkanaa kun warra abaarame. Ati yeroo mara Waa afaanii nama baasuuf dhuguma barataan waan kanuma. sanii iluu baraan an kan jedhu maaliif an bar silaan bar namni silaan bakka biraan irrallee tuqani bar ijoollee maganda isaanii tan irraa dadhabe. Eh? Macallisee bira darbi. Bishaan xixiqqaan. Maaliif kun marti jechuun Bakka waa jettu bishaan nama xixiqqaa jechuun bishaan xixiqqaan bishaan xixiqqaan bishaan gurguddaa nama geessa jedhan. Akkas fedhan isaan oofanii mana nagarima barbaadanii maal godhanii si galee nama walitti buusanii yookiin warrumaanuu waliin si dhayanii atillee yookiin aartee waa jettu.